السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل يوم مع قصة جديدة. Guyyuu seenaa haaraya qalbii ilma namaa tanaa akka daawwitiin xaragamtutti nu xareeytu, ta Rabbiin nama akka Rabbitti amannu nu gootu, akka Rabbiin illaa ni jira, illaa jazaa Rabbiin hin dhiisu waan namaan je'u waa hedduu seenaan dabarte nuu kannitii mee dhaggeeffadhaa. Gurbaa tokkootiitu haadha mana isaa ganda dhiisee gaaf tokko hojiidhaaf karaa biyya biraa kute. Hoggaan eefe kutu haadha mana isaa tana ni dhaammate obboleessa isaatti. Yaa obboleessa kiyya, haadha mana kiyyaa kana tottoo'adhu, quba qabaadhu naa je'ee biraa kute. Laakiin osoo inni tottoo'atu shayxaanninii fi nafsiyyaan isaa waan malee itti haasawan obboleessa isaa. Obboleessi akka malee intala tana silaa godhuu fedhe. Laakiin intalti nama imaana qabu, nama diin qabu. Awwaachuu fi didde waan inni barbaade san. Inni badii dalaguu fedhee didde. Maal jetteen? Akkamitti obboleessa kan kee bakka jiru ni beektaa? Nadha jabeessi jeetuu si dhaammatee kute, akkamiin waan akkanaa yaadda jettee ni jalaatitti. Yeroo kana duuba lubbuun isaa maal haasofte? Gaafa obboleessi kiyya dhufu isiin na himuun ooltuu ta'ettu qalbii keessa fudhate. Saniifuu dura dabree an maqaa isii xureessuudhaan qabaa jedhe gadhume. Seenaan tun dheertuudha, waan gorsaati, jala deemaa hordofame. Guyyaa obboleessi galee afaan dhaqee karaadhatti simatee odoonii fi warri akkamit jira, gandi kiyya akkamit jira, haati abaluu akkamit jirti osoo je'uuni inni qalbii cabsee, yaa obboleessa kiyya haadha manaa waan qabdu firraa dhiisi, rabbuma qabdaa humaatii miti jeen. Maal taate jennaan, baraati mana keetii dhiira biraatii wajji jirti, guyyaa meeqa faa kutteeti bakka mee bultee bakka dhuftun beeynu dhiiraa wajji jirti barjeen. Achi qalbiin duuba garagalte isa. Yeroo dhanni dhufee isiin haadha ibaadaadhaati, haadha quraana barattu, hoggaanii fi dhuftee gammaddee abbaa mana kiyyaa dhuftee ettee isiin simattu hammattu, inni bakka san hin jiru, duruu qollofame. Laakiin qalbiidhaan akkanatti hin dubbifne, dubbiseetuma yeroodha bulan halkan aduun dhiinaan ka'i bakka takka dheenaa jeen. Saahiba kiyya tokko hojii dhufnee edenuun bulluun ji'eeni achiin si geessa, achi wajjiniin bulla, laa awoo ifiifuu dadhabdee jirta, taa'i haa akkamitti deemtaa meennaan, lakki edenuun bullu kahuudhaan qaba, saahiba kiyyaa bakka akkanaa jira, ka wajjin biyya sanirraa dhufne galgalaan as deebi'a, warra kiyya fideetiin jeeni nu kaasi jeeni halkan fuudhee toora galgalaa kanarraa ilaa sa'aa 8 deemeenii fageessee boodar akka isin dadhabanii akkuma gad ta'anitti qabee afaan siidhaa qabee qale jechuudha. Hin gaafanne waa takka. Hoggaanii fi qalu duuba hidda tokko hafe. Hidda dhamaa kanaatiitu hin muramini duute see biraa kute. Hoggaanii fi innichi biraa kute isiin ol godhatteetuma fooxaa siidhaatiin fiitee goojjoo xiqqoo takka achi bira jira. Jaarsi tokkochitti arkee ganama maal jennaan ishaaraatti goote, achumaan jaarsi fuudhee haakima geessee maal taate jennaan itti himte, firraa anis mucaa daa'ima takkaan qaba, mucaan san ifiifuu ummaadhaarraa du'e, ummaa siidhaatirraa du'e, asuma taa'i mucaa tana naa guddisi je'eenii wallaanee ifii jaarsi nama ibaadaati moggaa jiran mas mana galan jechuu. Ammoo kaadima tokko qaba bargaa Rabbiin kun hogguunee fi si fatanu, fatanaa tanarraa baatee taan si naqa, tanarraa baatee taan si naqa. Kaadimni isaa san ammaas intala tana maan jaalatin badiitti dalaguu fadhe, ammaas hogguu isin dhintee turte booda jalaa didde, ammaas intalti hoggaanii fi jalaa didde yoonii fi ani akkaan an si godhu jeeniituma halkan keessa dhufee ilmoo daa'ima qaallicha sanii isii jala qale. Mee dhaggeeffadhu gaa, isiin quban qabdu ganama gukaatu kunoo miciyyoon qalamte, miyyoo xiqqoo inni kan jaalatu hoggaanii fi qalamte, allalaata maaluma akkana godheettee iyyite. Jaarsi guunii fi dhufe kan kaadimtichi isaa san dalayduun isaa ka duraan badiitti dalaguu fadhee akkaan si godhu jeen san allatu maraattuudha, lubbuuf duraanuu jaarsi qale bilaashi bu'aa bakka tana fidanii qalle alla je'ee kaamma itti iyye jechuudha. Hoggaan fi iyye Rabbiin na arka, ani ilmoo tanan tuuyne, halkan ni rafe, nama akkana godhen beeku jette. Duuba jaarsi nama Rabbi sodaatu laaleetuma yaan taljeen yoo ati ka ilmoo tiyya qaltu taates Rabbiinuu sirraa baasa, yoo namni biraa ka qalu taates Rabbiinuu dhiiga ilmoo tiyyaa ni baasa. Awwaan biraa siin hin jiru hoo maallaqa diinaara 100 kanaa jeeni mee arkiga diinaara 100 kanneefi anumarraa dhabame asii jeen. Yeroo san keessa diinaara 100 jechuun maallaqa ammaatitti maallaqa 100,000 olii beekadhu. Hayattee firraa deemte osoo ni deemtu nama tokko fannisuudhaa deemanii dhufte ammas fatanaadhaaf fatanaa gubbaan deemaa eeggadhu nama fannisuudhaa deeman agarraan uummanni kana shir jee eegu jira fannisuudhaaf kunoo haadatti kaa'udha jira. Maal jennaan bar gurbaan kun diinaara 100 liqiif irraa kafaluu dadhabeeti sababa sanii mootummaan du'atti murteessitee jedhin garaa laafteeti firraa kunoo diinaara 100 kanaan hin bita hoodhaa itti lubbuu isaa baasaa jetteen aboos irraa kafalanii buusaa jedhaniiti. Mee eenyuma tanarraa kafaltee lubbuu tiyya baafte sana guje ana uumaatii Rabbi jechaadhaan si fure du'a uumanaa godhe jettee guu isiin deemte eessa deemte jennaan bishaan bahar seeneetiin gama deemuudhaa deema jennaan ilaa bahara san siin gaggeessa jee jala deeme ammas. Hoggaanii fi jala deemee bakka buufata dooniidhaa ge'an guyyaa qabanii qaaxaroo qaban inni deebuudhaaf deemaa. Intalti tun maali jennaan gabrittiiti ija namaan jee. Duuba maali jennaan gurguruudhaan barbaadaa jee ammas duru. Meenuma arkiga. Isiin if quban qabdu. Fideetuma namaan wal tahanii maallaqa fudhatee intala isa bitte gurguratee gabrittiiti ija jee asitti ittiin dubbatina hogguu doonii walakkaa geessan itti dubbadhaa jee kote haa nageetti gaa isiidhaan jee haa deemne geetti baga Rabbi lubbuu tee si baase jettiin isin haya jedhee kote jechuudha. Hoggaa doonii walakkaa geessan ka bitate san harkarra kaayyatee aboo harkanarraa fuudhe kaayannaan maaliin harkasirraa fuudha siin bitadhee bar jeen. Haya an gabraa ina bitattaa jennaan os gurbaan maallaqa manatti hin bitanne jennaan achuma warri doonii irraa ragaa meeqaa jira si bitatee maallaqa kanneef jira naamusa godhi tana asumattu akka gootu godhi jedhanii warri doonii irraa akka isiin harka kannitu. Hoggaanii beenne itti rarra'e doonii irratti yaa Rabbii kiyya yaa Khaaliqa kiyya hogguuneef isiin jette dirmachuun Rabbi amma dhufte akkina jaangaa maammaaqsatti idha ishtadda alhablu inqaxa haanni hogguuneef jabaate murama jan amma tumsi Rabbii dhufe hoggaaniif silaa isii kamalee silaa godhan san Rabbiin malaayikaa ergeetuma malaayikaan doonii akkana gaggara golchitee kimbil gootee isii irraa ol fuutee goombii doonii diriirsitee isii doonii irra keesse. Namoonni achirra jiru shufeera ka bitadhe jedhu ummata suni guututti bishaan keessa dhuman. Amma gaa qilleensi doonii irra osoo deddeemuuni moggaa dhabbaase. Hogguu moggaa dhabbaase mootiin biyya kanaa bahara kana daawwachuudhaa fi bahara moggaa dhagaarra kana taa'uudha jiran. Osoo taa'u jiranii maali saboonni san jedhanii bishaan keessatti ichi ilaalan doonii. Hoggaanii fi hay maali nama fakkaatti osoo jedhanii osoo qilleensi deemuuni qabanii buusan jechuudha. Hoggaanii fi buusan aboo eessaa dhufteennaan seenaa itti himte mooticha. Hoggaanii fi itti himte guyyuma san biyya san Rabbiin tahee fi roobni amata meeqa waggaa meeqa roobin roobe boo. Amma guuqana mootichaan jedhan yaa daanyaa keenya yaa bulchaa keenya intalti tun nama faana jabaatu faana tolu sababa isiin dhufte roobnummaan waggaa meeqa nu roobinuu nu roobe tana nu jabeessi tani Rabbiin ummata hunda bishaanit dur biraa kochiisee haqasiitiif isii baase tun nama jabaadhaa nu finnuu dhiyeessi jedhin haya ji egaa amma waliif dhiheeyse guyyuuni mari'ataanii du'aayin isiin kadhattuufis gandaafni taati osuma akkanaan mootichi fayyaa dhabee gandee walitti qabeeti yaa ummatana takkaa isin miidhee isin hin miine toltuu isin hin jaaladha moo hin jaaladhu ni jaalatta angala ka'e namaan daanyaa isinii godha akkam jettan bulchaa eenyu intaluma tanaan isinii godha firummaallee hin qabnu intalti tun yaadni isii yaada gaariidha du'aayii Rabbiin ni qeebalaa fi isii tanaan bulchaa isinii godha akkam jettanidha jaalanne achii mootichi du'e achii intala kakatanii fi daanyaa godhanii bulchaa godhan. Harki gaa bakka irraa kaatee eegi bakka isiin jechittu eegi. Bakki isiin bulchitu tuni ilaa ganda jaarsa siidhaa sunillee isumaa bulchaa beeki gaa. Achii gaama olii gatteesse dahaba fikkeesse hariira fikkeesse gaa'e. Biyya guutuu yaamaadha. Biitti hundinaa kakattee qaalii teeni goona qaalii teeni goonattee baay'ee gootee ana bira dabartu jetteen. Warra biyya akkasiitis yaamaa warra biyya akkasiitis yaamaa jettee warra biyya siitiis yaamte boo. Amma uummanni akkasitti hin beekani ni yaamanii. Amma eegaa sireerra teessi namni hundi ni dabra. Poolisiin fi waardiyaan siidhaas dhaabbatti. Osuma hundinuu qaalii daanyaa teenyaa ni goona. Mootii keenya haaraya qaalii ni goona. Mootii keenya haaraya qaalii ni goona. Osuma jedhi jaarsi siidhaa sanis dhufe mootii keenya haaraya qaalii ni goona jechaa bira dabre qa. Waardiyaa siidhaatiin qabi kana jetteen ni qaban keessachi uummanni hin beekan allaa boluu aboluu nu jalaa hambisan jechaa tokko qotan. Osuma deemaniiti obboleessi jaarsa siidhaa san kan kijibaan qalsiise san ka. Mootii keenya haaraya qaalii ni goona gunimni qabi kanaas jetteen. Bargaa laal foolli siidhaa hamma ijaa kanaan mul'ataa laal dahaba qaamni hundini sireerra teessi namnummaan intala isiisan beekuu hin jiru beekerra. Kunis ni kute. Osoo ni deemaniiti jaarsi mucaan siidhaa qalame san mucaan isaa qalame san deemaa dhufe. Kanaas qaba jetteen meeqa? 3. Osoo ni deemuuti kaadimtichi kan mucaa intala miyyoo qale san sanis deemaa dhufe meeqa? 4. Osuma deemuu ka isii gurgure ka silaa fannifamuudhaa deemuu san sanis dhufe 5. Kasiimi amma uummanni guune fi kute jara kana deemaa hidhaani dhaadhaa baru waajjira fidaa jetteen aboogaa baru guunee fidan biyya guutuu ni yaamanii akkasi teessise amma huccuu ofirraa ol batte abbaa mana siidhaa san biratti ni arkeen mee nama kana takkaa gartee laali jennaan arra gaafa duraa intala miskiintittii takka tan foolli asii fi asii walitti waan ni ta'e arra daanyaadha wayi siimaa foolli asiin guutame boshoqa tana laalee laalee wallaahi akkaan waan inni si arkeeti jennaan abaluu abaluu beektaa jetteen haadha manasaa ta dur qaleessan yaadachiifte ahaa allan jenneere waan biraatiimi waan gaafas naqalteef hun olaal nagarta morma kiyya jetteen gaa bakka qalamte san garsiiftee irraa fuute. Kaati duuteettee na keeyse rabbiin na baase waan naqalteef jetteen. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد rabbiin na baase waan naqalteef jetteen. Yaa daanyaati jejeen kaamma wuli dhugumaan hima ani takka amtuu sirratti hin garre obboleessa kiyya kanaatu akkanaa fi akkana naan je'ee jeetti hime qa. Saniifi ati akkasuma naadhaaf kottu jetteen. Mee dhuguma rabbii sanitti rabbii kan isiin gaara akkanaatitti ajjeefamtee waraabee isi nyaattee jechuu yaaddan. Arra ana bira isin fide kana laali. Waan naaf isii idduu dabre san ta waliin quba qabnu sun atummaan himi jetteen afaan keetiin. Amma ni hollate yoon dhugaa hime anaaf badii si dalaguu fedhe. Hoggaanii fi obboleessi kiyya dhufe immoo na himta ji'eetiin firraa maqaa kan kee balleessuu fedhe. Waa takka ati badii hin qabdu hin jenneere. Sanuma amma gartee jetteen isan. Silaa gaafas na gaafachuu qabda turte. Laakiin dhiirtiin hinaafti. Hinaaffumaas tiituu ibsi wallaalchise. Ati dhiifama sii godhe waan siin jedhu hin qabu. Isa immoo nama bilisaa ajjeese akka waan nama ajjeeseeti ajjeesaa jetteeti achumatti ajjeesan jechuu kan obboleessa isaa san. Ati nagiya kan kee gali jetteen ni fixatte. Hojjetteen ammaas wuli kaadimticha kan yaamte dura kan ilmoon isaa qalamte san jaarsa isiif wallaane saniin yaa abbaa boluu jetteen na beeyta ammaan si beekee ka mee wanni inni siin jedhu gaafas ilmoo tante ana ajjeese seete laakiin ammoo ati gaafasuu kiyatte yoo ati ajjeeftees yoo ati ajjeesu baattees rabbiinuu ni baasa jette rabbiin ni baasa kaadimticha siyaamaa jettee yaamte mee waan naafis idduu taheefi akka mucaa goote atummaan himennaan dhugaadhaa badii si dalaguu fedhee ati na dinnaanumaan bultii si balleessuu fi si jeesuudhaaf ilmoo anummaan qalee jee har'a ifime jechuudha. Hoggaan ifime isa achitti jeesaa jetteeni kan ammoo jaarsa gumaa ilmasaa akka ilmoo 10tti gumaa deebisaadhaaf jetteen. Maaliif ka ilmoon isaa ajjeefamte ka anaaf taa'u obsee noolii deemtuun sinqii wacii je'ee naa kanne akka waan ilmoo 10tti gumaa kannaadhaaf jennaan gaala meeqa dahaba fe'aniif boo'isa. Rabbiif jecha gaafas. Irra dabre waan ijji tiyyanaan arkin an rabbi irratti hin dhiifadha jee dhiisee if qabeemi akkasin rabbiin kunoo tana ta'eef. Achi booda duuba qaallicha fannifamuu deemu kan diinaara 100 kan ta'eef sayyaamte mee dhugumatti akkaan itti si baase du'a jalaa si oolche sun ummata kanarra himi ennaan if himee ummata boochisee dhugaadha numaan jalladhe hamtumaan na godhe nafsiyyuma tiyyaan na godhe ka isiin du'arraa na oolchitee nan isii kannee ajjeesee gurguree akka nama ajjeesee biraa deeme sanuma akkana na godhe jennaan isiin duraan dhiisaallee itteen uummanni hin dhiifamu kunis nama bilisa gurguratee maallaqa nyaate qorii itti nyaatetti sagaraa isaa gattaa'ee kuni je'anii fuudhanii isaas ajjeesanii akkasitti duuba gandi haaretti intala san hamma durirra jaalatanii ganda san rabbiin gammachuudhaan tolinaan barakaadhaan jiraachisee seenaa akkanaa takkaatiitu dabre. Obboleessa kiyya yoonee fi rabbiin taraa takkasi mokkore wulii lammee isaa gusit deebi'e hijaadhan sayin rabbiin sifa tana laal akka huccuu miicaniiti tana keessaa baatee guyyaa boodaa qulqullooyta atummaan raaja'ii an gabricha rabbiiti yookiin gabrittii rabbiiti hamtuu naaf hin qabu hijaa naaf hin qabu gaaf tokkorraa na baasa jee akkana faadha dabre sababni yoonii fi jazaa addunyaarra yoonii fi kan itti arkuu baanne rabbiin ni jiraa akka bibbeename rabbiin waan rabbiin jireenya isaa beeknuun akkanatti addunyaa tanarra nuu kaaya. Amiiroo khayru madalak sharriin abbadal afatti hamma jirtu ati toltuma yaati. Assalaamu alaikum.